Osoon hin jaalatin biyyarra bararee, haadhaaf abbaa ahlii dhiisee biraa taree, carraa jiruu kiyyaa mokkoruudhaaf hiree, rakkoowwan gurguddaa baay'eedhan agaree, biyya irraa bahuun yaaddoo natti horee, hiriyoota koos yaade kan duraan wal baree. Jireenyi kophaadhaa baay'ee na dabbare, akkan ta'uu dhabe, jiruun natti qorre. Jiruun biyya ormaa yaaddoo natti hore, osoon yaadaa jiru rabbiin koo na fure. Markaza ol seenee barnoota jammare, obbolaa diiniidha rabbiin koo naaf hire. Yaaddoof rakkoo keessaa rabbiin koo na fure, barnoota naaf kenne, rabbiin na sattare. Baguman qabadde markaza lihsaanii, madda burqaa ilmii kalaamu rahmaanii. Laka alhamdu yaa rabbii, kan keeti galanni, kan nu badhaafte teessoo caayaa diinii, madda burqaa ilmii markazul ihsaanii. Laka alhamdu yaa rabbii, kan keeti galanni, kan nu badhaafte teessoo caayaa diinii, madda burqaa ilmii markazul ihsaanii. Barattoota markazaa rabbiin koo naaf hire, haadhaaf abbaa kiyyaa jarattan sabbaree, markaza ol seennaan wanta baay'een baree. Yaa barsiisaa kiyyaa, baguman si baree, galata kee himuun daangaa natti taree. Galata kee himuun daangaa natti taree, rabbiin siif haa laatu jaalatamtuu hiree. Siif haa kennu rabbiin addunyaa waddiini, madda burqaa ilmii markazul ihsaanii. Markaza keessatti waan baay'een baradhe, deemsa duniyaa diinii asirraan argadhe, qajeelfama diiniif duniyaatiin hubadhe. Qajeelfama diiniif duniyaatiin hubadhe, baguma markaza ol seenuu filadhe. Barnoota barannaan ni galta milkiini, madda burqaa ilmii markazul ihsaanii.